Viidiyoo keenya akkuma argitan jechuudha. Kunoo jira wajjin haala kanaan fataazanaa jennee bashannanaa jirra jechuudha. Bakka bashannanaa kaaffee deemne jechuudha. Kunoo kolfinee taphachaa jirra jechuudha. Hedduu tokko natti tolee jira. Anillee hedduu tokko gammadee jira. Jiraanillee baay'ee tokko gammadee baay'ee tokko itti tolee jira. Akkuma isin argitan kunoo kolfaa jira jechuudha. Hedduu tokko kolfinee gammannee maal jennee taphachaa jira jechuudha. Nyaata ajajannee jirra. Biizaa ajajannee jirra. Haga biizaan nu dhufutti jennee kaameraa kana waraabuutti jira jechuudha. Saniin booddee bakka biizaa keenya nyaannee gara mana keenyaatti galla. Amma galgala kanadha kunoo sa'aatuma ammaa kana jechuudha. Iraatima nyaachuudhaaf mana baane. Har'a bakkee baanee si affeera malee magaalaa keessa si deemsisee si bashannansiisee nyaata si nyaachisuu qaba nyaata biyya kanaa jedhee kunoo guyyaa lammaffaan gabbaa viidiyoo isiniif waraabne malee kunoo akkuma argitanii biizaan keenya nuu dhiyaatee jira. Kottaa nyaadhaa ijoolleen biyya arabaa biizaa bareedduu kana maashaallah hedduu tokko bareeda biizichi akka biyya arabaa miti baay'ee namatti tola baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha dhugaa dubbachuu fi bakka baay'ee tokko bareeda dhugaa kunoo nyaadhunaan jedhee natti kolfa ofiisaatii qoqqocaatti godhachaa jira qoqqocaan beektu miti. Qaaraatti godhachaa jira jechuudha. Kottaa fataazanaa jedhaa kottaa akka kanatti jaakeessanii wajjin fataazanaa jedhaa kaasanii jechuun barbaada. Kunoon akka kanatti jaakoo wajjin gammachuun fakkaatu waan hin keessa jiru sinitti himuu hin danda'u. Kana jedhee hin dubbadhu. Hin beektu siniif gala waan ta'eef hedduu tokko gammadee hedduu tokko natti tolee jira. Gammachuu addaatii siniin jira. Kottaa nyaadhaa dhugaa siniin jedhaa. Kun asitti immoo nyaannee kaka goone lamma keenya wiifuu furdaa waan ta'aniif sirriitti nyaannee finne jechuudha. Gara mana keenyaatti kaka'uu jechaa irra gaama yeroo ammaa kana gara mana keenyaatti galuutti jirra. Kun iddoo bareedaa sanarraa iyyuu immoo fooqii irra dhannee zanaafataa jennee jechuudha. Nyaannee gara mana keenyaatti gadi galuutti jirra jechuudha fooqii irraa baay'ee wayi. Akkuma isin beektan jechuudha. Karaa wallaalee anillee beektani. Na fuudhee manaan deema malee karaa wallaalee karaa ba'aa wallaalee jechuudha. Maaliif yeroo jalqabaan dhufa waan ta'eef Itoophiyaa keessaa akkasitti fooqirra bahee sanuu nyaata nyaachuu hin beeku. Biyya arabaatti fooqirra bahee nyaata nyaachuu hin beeku garuu abbaan kakuu kunoo yeroo jalqabaaf akkasitti na bashannansiisee akkasitti na nyaachisee akkasitti na obaasee kunoo akkuma isin argitan jechuudha. Kana jechuu hin danda'u. An dhugaa dubbachuu fi jiraa jechuudha. Abbaa kakuu yookaan jaarsa fayyoo hundi keessan iyyuu hin beektu akka inni jaarsa fayyoo ta'e akka inni abbaa ilmaan lamaa ta'e isin beektu jechuudha. Miidiyaarra baasuu hin barbaanne. Miidiyaarra baasuu yookaan immoo yuutuubii irratti maxxansuu viidiyoo wajjin waraabuu hin barbaanne. Maaliif jennaani hin beektu namni keenya nama hubatu namni keenya namaaf hin yaadu. Ajandaa nama godhachuu olola adda addaa ofuma namaaf hin hubatu jechuudha. Saniifi jechuudha ani miidiyaarra baasuu hin barbaanne. Osoo miidiyaarra baasuu barbaade yookaan immoo otuun viidiyoo wajjin waraaba jechuu barbaadeeti itti meen dhufe sattis hin beeka mana kiraayii sannaa fuudhee mana kiraayii kwaalitii fakkaatu viidiyoo boodas ni waraaba. Fooqiirra fooqii sadaffaarra akkuma biyya arabaatti bakka akkuma biyya arabaatti jiraadha malee akka biyya keessaa baadiyyaa miti jechuudha. Baadiyyaatti ganaa galaa xiqqoo bira tutture akkas torbee tokko akkas tutture gara biyya kiyyaa galee deebi'aa jechuudha. Maatii dubbisee ol deebi'a malee mana bareedduu maal kana fakkaatu naa fuudhee jechuudha. Akkuma biyya arabaatti jiraadha dhugaa rabbi akkuma biyya arabaa itti jiraadha jechuudha. Mana bareedaa maal kana fakkaatu booda viidiyoo isinii waraaba keessa isaatii jechuudha. Malee jechuudha kaniin kan amma kana haasa'ee fi miidiyaarra baasuu hin barbaanne dhugaa dubbachuuf yuutuubii irratti maxxansee viidiyoo wajjin waraabuu hin barbaanne. Osoo viidiyoo wajjin waraabuu barbaadeeti yookaan mootuun na wajjin mul'atee viidiyoo keessatti haasaa jechuu barbaade gaafa inni dhufee na taqabbalee yookaan immoo gaafa inni dhufee booleedhaan na fuudhee makiinaa kontiraataa fuudhee dhufee na fuudhee sananii miidiyaarra baasa ture. Footoo wajjin kaanee hin jira. Viidiyoo wajjin waraabne hin jira. Garuu ani omaan maxxansine akkanumatti bakka akkasumatti dhokadhe jiraachuu barbaade malee bakka isa qilleensa godhanii wala fuursanii maal jedhanii achi deemanii odoo odeessanii hin barbaanne jechuun natti hin tolle. Amma jechuudha isinumatu dheengaddan viidiyoo gadhiisee jennaan eenyuun mana kiraayisii fuudhee jiraan mana kiraayisii ni fuudhee isinuma na tuttuqee nama baasise malee ani baasuu hin barbaanne maaliif jennaani innis akkuma argitanii fayyoo wajjin walii kee jira
fayyoo wajjin adda bahee jira. Akkasumas bakkee jiraachaa jira. Kanaaf jedhee walii gallee nikaa godhannee seera qabeessaan maatiitti mee qaata bakka tureeyyu seera qabeessaan walitti gallee wal fuunee malees akkasumaan deemanii walitti galanii miti seera qabeessaan maatii isaa qopheessee dhufanii na simatanii mana keessallee ijoolleen na simattee maal jettee bakka akkanatti wal fuune malee san noormaalii akkas fiiganii walitti galanii miti jechuun maatii koosii dawwalee maatii isaatiin illee dawwalee walii dawwalee akkasii fayyoo wajjin amma yeroo ammaa kana garuu walumatti haasofnatti fakkaatan badaagas mara viidiyoo daawwachaa jiru biisiidha. Waan isaan jecha naqatee gaafadheen beeku waan akkasiin qorqoranii maaliif akka sammuu isaati malee akka yaada isaati malee kana sana hin jedhuunanii kanaaf jennaani fayyoo wajjin wal lolaa jiru hin beektu hundi keessaniyyuu inni dhangalchuun wal lola walliisan isaa waa'ee isaanii keessa dhangalchuu kan amma yeroo ammaa kana jireenya qoofachuu fataa sana jaarsa kiyyaa wajjin jechuu malee sana kana hin jedhu kanaaf jennaani hedduu natti tolee jira hedduu tokko na gammachiisee jira kanaaf inni gaafa nama dhufe na simate sana viidiyoo gadhiisuu nan danda'a. Footoo waraabee footoo poost gochuu nan danda'a garuu miidiyaarra baasuu hin barbaanne afuufuu hin barbaanne jechuu saniifan callisee dhiisee kun viidiyoo mataa kiyyaa hojjedhe garuu isin dhuftanii koomentii jalatti jiraassi fuudhee jiraatu mana kiraayisii fuudhee ati jiraa wajjin jirtaa jiraa ammaan akkana ta'e akkas ta'e tani koomentii jalatti naa barreessan dhugaa rabbii ijoolleen kun maayinii xonqaa wayiiti moo mul'ata wayii qabdi moo jedhamu. Amma inni barbaadu amma viidiyoo kana waraabee gadhiisee hin barbaadu ture. Gaafa itti mee jedhu ijoolleen akkas jechaa jirti koomentii dubbisimee gaafan jedhuuni hin dinqisiifate inni baay'ee tokko bakka ijoolleen kun ofiin tasiichi deemtee wanni taati jedhe maal kofaltan kolfin natti kolfaara sanaa sa'u kottu waraabii yoo barbaadde viidiyoo kottu wajjin iyyin jira abbaa kakoo jedhaani ani nan kabaja dhugaa baay'ee jaalladha baay'ee kabajaa. Bakka innis jireenya isaa olii gabboocamee jira miti reekaan koos akkasuma olii gabboocamee jira kanumaaf walitti xaggananne waan biraaf miti maaliif jennaan dubartiin abbaa manaa hin qabne kabajan qabduu jedhan akkasitti taa'u hin ta'u kanaaf jedhee bakka walitti hirkanne illee joonjee jira fayyootti hin deebitu jedhee dhugaa jala muree gaafadhee addaan baasuuf osoo hin taane akkasaa walitti deebi'an barbaada hin deebi'u naan jedhee kakatee bakka maatiitti illee himee jaartii ijuu wal lola ijoollee lama qaba. Jedhanii itti mee jennaan bakka isaanillee gaafatanii abbeen koos harmeenis hundumtiyyuu gaafatanii jechuudha ittiin deebi'u achumaan bakkaadhaas nullee akkasitti wal fuune jechuudha malee wanta wanni ta'u miti illee viidiyoo isinii waraabna rakkoon hin jiru waan jiru hundumaayyuu bifa viidiyootiin gadi isinii dhiifna ergiisin nurratti bartanii waan goonu hin qabnu jilaasin tonqaayii taatanii nurratti bartanii waan hundumaayyuu. Viidiyoo isinii waraabnaa yeroo hojiidhaa galuu seeraan isinii waraabna gaafan biyya dhaqee deebi'u maatii dubbisee deebi'ama waan ta'eef kanaaf jennaani hundaaf iyyuu jechuudha waan jiru bifa viidiyootiin isin biraa ga'a. Nagaan turaa warroonni na gammaddanii akkasumas warroonni gammachuu namaaf qabdanii baga gammaddanaan jedha warroonni inaaffaa qabdan immoo inaaffaan keessan akkuma itti fuufetti haa ta'u akkasii haasaa isinittiin dheeressuu kottaa fataa zanaayidha kan jaarsa biraa hiittanii yoo isinii ta'uu didee bakka kan biraatti gixxiim jedha maaltu sin rakkise ciqichi dhiisaa duuniyaan kun gabaabdudha waan ta'eef fataa rahaa jedha bakka hojjettaniitu nyaadhaa dhugaa kalaas jaarsi tokko sin rakkise miti jaarsi tokko duukaa ciluu akkas wayyaa jechuudha. Bye.